Namni kun akkami kana if wallaale immoo? Akkami kana duniyaan tun if nu wallaalchifte? Akkami kana fayyaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala nuu kannee, duniyaa nuu kanne, ka gizee kaan asirraa way waatu, ka yoo Yamani qabame, ka yoo bika takka qabame, ka yoo biyya faranjiitti akka malee isa godhan, alla yaaboo du'aa naa godhaa, yaa Rabbii kiyya, way akkana. Aboo, maallaqa kan akkatti fiddan hin beeytanii? Hay. Yaa shamarran biyya yoo galte bar namni gartee maa dalagattee jiruu tee bareedduun oofanne. Yaa dargaggeessa keenya, maa dalagattanii wali qabattanii gartee biyya galtanii jiruu bareedduun oofanne? Achitti maa jiruu bareedduun oofanne? Maa qabeenya keessa walitti hin qabanne? Asumarra gizee yaamamtanii si waa hirtanii, ilillii bittanii ol darbitanii, koofiyaa bittanii ol darbitanii, leenca bittanii ol darbitanii, tanaa dalagaan teessan isin. Maali Oromoo fi Amaarri dhufee maali isin? Nama keessan ka rakkate kana maatti ustan? Namni kee rakkoo keessa hin jiru, beela keessa hin jiru. Yoo nama kee gargaarte irra siin jiru. Maaliif fasaanni kanaa kun? Maaliif fasaanni kanaa kun? Maaliif fitinaan akkanaa tun? Egaa yooma nuu galti dhiiroo? Hee, ummanni kun egaa maal taatan yaa jara keenya? Qabeenya kee kana maa kabajaatti hin goone? Qabeenya kee kana Rabbiin akka irraa si gaafatu hin beeytu gaafa qiyaamaa. Laa tazuulu qadamu abdiin hattaa yus'alu an arbaa. Waa afur irraan gara Rabbiin si gaafatu miilli kee achi sossoo'u. Umrii tee maaliif fixxe? Qabeenya kana eeysaa fiddee eeysa baaftee akka irraa gaafatamu hin beeytu. Akka Rabbiin irraa nu gaafatu hin beeytu. Hay, warra gabbahee bar guyyaa kanaa jiraa, geema kanaa jiraa, warri Dubaay jirtan, warri Mintiqishoo jirtan, warri akkana jirtan, warri biyya Arabaa jirtan. Haya boo. Yaa shamarran keenya, ka deemu isinuma nyaataa isin. Namuu siistama jijjiireetuma isin nyaataa. Famaali yaa ulaa ilqoomi, maaluma yaa boo dhiiroo. Yaa boo, maaluma yaa boo. Cuftii isinuma naggadataa. Naggaadeen akkana heddummaattetu maaluma yaa boo. Naggaadeen hamtuun gana as deemti TikTok kana gubbaa. Naggaadeen hamtuun ta maallaqa guuruu teessu. Ta kiisha kee duwwisuu teessu. Gana dhufti, ganaadhaa qophaa'u, maallaqaatilleen itti naqadhu, online agartee maallaqatti guuttadhu eegi. Maallaqatti guuttadhu eegi. Ummata waan takka gartee qabeenya isaa bikkatti baasu hin beeyne. Waan gootu itti guuttadhuuti eegi. Ni darbitaafi. Oromoo tiyya, maarree tiyya, aboo, aboo, siistamni kadhaanuma dhufe boo. Silaa namuu ofirraa saanaa qabatee harka irratti gartee, Oromoo tiyya, maarree tiyya, naa kana bira na kuchiisa. Hayi. Like naa godhaa, share naa godhaa, si galee warra duraan share naa godhaa, like naa godhaa, gamas naa godhaa, achi tuqaa, gamana tuqaa, tanana tuqaa, tanarraa gamasitti dabarte. Bira na kuchiisaa. Dhiiroo immoo kana boodoo maaltu dhufuu ta'a? Maaltu dhufuu ta'a dhiiroo? Gubbaan na qaarsaa, fooqii gubbaa ganna darbaa santu dhufuu deemaa dhiiroo. Fooqii irratti ol ba'ee ganna darbaa isin. Gizee isin na gad darbitan maallaqaan naa kan namaa. Si galee? Duraan 500 naa kan namaa na gaddarbaa. Haya isteeppii gartee like na godhaa, share naa godhaa. Mee yoo maal qabdan, mee yoo like naa gootan, mee maal qabdan? Histiin maal isinii gooti mee? Egaa histiin maal isinii gooti? Mee yoo gartee like naa gootanii, egaa yoon itti harkadhe, mee maal histii maal isinii gooti? Tanarraa tamana dhufte duuba. Oromootii jabira na kuchiisa. Maaree naa darbaa. Saboo dhiiroo ka akkamtu dhufuu ta'an beeynummaas. Egaa maaluma yaa dhiiroo, maaluma dhaga'uu teenya yaaboo. Boru maarreetu maarree dhufa. Isin akka maarreef qophaa'aa. Miti kishoo akkanaa. Gumaataa boo, gumaataa. Gumaata. Durgaa baadiyyaa gartee gumaata gizee gurbaan tokko fuudhe si galee, gumaata gartee qarshii 20 gizee kanne, gizee inninis fuudhee 20 isaa san ni galtiif. Isinilleen gumaata sani jirtaniisa. Egaa buleessoo. Maaluma yaa buleessoo. Kaan gabbee isaan faarsa. Gaariitti fakkaataan isaa. Egaa kaan gabbeeti maarree maarree akkana, miti kishoon akkana. Hay, maaluma waa kana machaa'u namni kun Facebook, TikTok kana gisee seen. Egaa maa akkana mirqaana boo namni? Ay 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 ay. Yaa obboleessoo. Hay. Barka garii numaani machaawaa bar if qubaa'u ifumaa quban qabu, emotional ta'a. Gisee TikTok kanarra live ol ba'e emotional ifuun beeku. Ifuun beeku. Maaluma obboleessoo. Hay. Bakka maalirra kaayiteree jara tokko jira. Jara sadaqaa kana tokko jira Naayiroobii fi Finfinnee. Finfinnee qabneeti, aboo ati nama guddaa mudawwar kana fikkeessee gurbaa dardaraa cimaadha. Maaliif sadaqaa kadhattaa jennee qabne. Dhuga jettee humnaan qabaa. Waanin guyya sadaqaan harkadhuu fi yoonni hin dalaga je'e ta sadaqaatu irra guddoodhaa jee. Tanii sadaqatti harkadhuutu irra guddoo jee. Sigalee guyyatti 300 400n dalagaa. Baatiin meeqa siin jee siin jaa. Harkuma si jala qabataa, kaan 10 kannaaf, kaan 20 kannaaf, akka nasiiba gartee diyaaspooraan gartee alaa dhuftee akka nasiibaa 50tti kannaa yookaan 100tti kannaa. Gamana fiiga gamas fiiga, odoo salaata tokkoon salaannee mudawwar uffatee guyyaa guutuu sadaqaa guuraa oola. Sigalee guyyaa guutuu sadaqaa guuraa oola. Duuba maal dalagaree sadaqaanuu harkate maal dalaga? Ummata silaa yoo osoo barate, ummata osoo dalagee tujjaaru, ummata osoo barate sammuu ajaa'ibaa qabu, TikTok kana gubbaa sammuun dhuufte duuba. Ajab! Ajaa'iba! Khalaas, qoomii sadaqaati. Immoo warri gartee maqaa diin qabu faan silaa waan kana irraa gabaabbatanii, silaa waan kana dhiisanii, lakaana khayran lahum, yookaan gartee waan biraa gartee yoo uffatanii yoo dhufan irra wayyaa. Diin rabbii kana namayyuu gartee ajandaa siif godhee beekamee waatti guurrachuu barbaada. Ni machaawa namni. Ajaa'iba. Kan walleedhaan dhufaa. Kaan taa'ee faarsaa wooma godhu if wallaalaa, waan duraan waan godhuu dhufe wallaaleeti, irraanfateeti, ta biraa seenaa, ajandaa biraatti waan gartee dhufeef wallaalee gariin jechuudha. Ajandaa dhufeef wallaalee ta biraa seena. An ammallee irra deebi'ee khaasatan shamarran keenya ifitti hin taphatinaa. Maallaqa kee jabeeffadhu, wanni gartee fi leencaa fi balaa qalaa fi ilillii fi koofii haa darbitu hin jiru. Isin warri sooshaal miidiyaa kana gubbaarra heddummaatu. Tiiktookis isintu fiiga. Hin darbin akkanaa jettee sumunii takka hin darbin, maal taate? Jabeeffadhu maallaqa kee. Haqa sitti himnaa, maallaqa kee jabeeffadhu. Feesbuukaas isintu hedduu. Dhiirtii kaan dalaga jira, kaan waan jira. Isintu hedduu. Tara takka ammaas gartee fireendii fi jaarsaa sirraa guuruu ture, ammaas warri sirraa guuru dhufe, ammaas warri sirraa guuru. Tanaa bar gara laaftii bar. Fireendii fi erguu turteemi. Jaarsatti erguu turteemi, amma jaarsarraa hambifteemi, amma gaagamana fidde gaa ganda ilillii ganda leencaatti hiru jirta. Egaa dhiiftee miree taan miskiintichinis agabe, ka duraan masruufa eeggatus agabsite, ka duraan maallaqa keetiin jaartii fuudhuus dhabe. Si galee abaarsachiisi abaaru jira. Amma maallaqa wali qabde gara leenca TikTok dhufte ammaas. Shamarran keenya abadan hin godhinaa kana, wallah. Maallaqa kee wali qabadhu. Maallaqa kee wali qabadhu. Ilillii laal, leencaa mi ilillii hin bitin naan siin jee. Ilillii hin bitin. Ilillii itti hin bitin. Haraam aleeyhim. Qabadhu naa siin jee maallaqa kee. Qabadhu qabeenya kee. Hay. Maal taate ati? Gara laaftaa. Oromootii yana tustanii. Alla kuno mee kuno na bira kutte kaa. Na bira kute kaa. Waay. Waay, afaan warra magaalaa. Galee. Wallaahi ilma dhufe moo dhiirti. Maal irra kaayate inni? Doolaara 100llee harkatu, 200llee harkatu. Irra hin kaayanne, wacii takka wanni takka irraa jufti. Galee. Irra hin kaayanne. Yookaan taachirra taa'ee taayimii isaa guba, maallaqa sanuu dantaa irraa hin qabu. Aboo, namni keenya beela jira bara. Egaa namni keenya beela jira bara. Oromoodhaaf gartee hadooddaami, Oromoof yoo hadoodde Oromoo beela jirtu gargaare. Oromoo rakkachuu jirtu gargaare. Ka asirra taa'ee karabaattaa uffatee babbareedee dhufee gartee egaa bira na kuchiisa, gamana achi qaba, mee kunoo ilillii bakka habuma 20 ol darba, habuma 20 kaka ni geessi, isaaf 20 darba, anaaf 40 darba. Haya boo, hiriqa teessee darbiti duuba gartee onlaayinii maallaqa onni goote. Yaa boo, waan gootu rakkataa keenyaa gargaare. Namni keenya rakkoo jira, beela jira namni. Maa nama kee hin gargaarre? Maa maallaqa kee kana, qabeenya kee kana gartee bikkatti baaftu maa hin yaanne boo? Maaliif hin yaanne? Sa'aan nu geesse akkasii, insha Allah. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khair jazaa. Rabbi nu haa qajeelchuu. Rabbi warra gartee duniyaa fi tana bikka gartee nagayaa baasullee Rabbi nu haa godhu. Makriibni nagahee jira. Insha Allah walitti deebina. Yeroo biraa kadhaa jalaa Rabbi nu haa baasu. Ajaa'iba wallaahi. Ajaa'iba. Ajaa'iba kuduraa. Ajaa'iba, ajaa'iba TikTok. Ajaa'iba TikTok wallaahi. Yaa Rabbi, kadhaa jalaa nu baasi. Akkasii insha Allah.